Rabbi jecha booyuu sadarkaa inni qabu saniin isiniif himuu barbaade. Rabbi jecha booyuu yookaa Rabbiif jecha imimmaan dhangalaasuun maal akka ta'e insha Allah hadiisa takkaa fi lamaan isiniif himuu barbaade. Rabbi subhaanahu eega gartee Rabbitti eega Rasuula alayhi salaatu wassalaam nagaa fi rahmata irra buusne, eega Rabbi faarfannee Rasuula irra alayhi salaatu wassalaam nagaa fi rahmata irra buusne booda, Rabbi subhaanahu wa ta'ala إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا سجدا وبكيا جا وقاني في قرآن ربي سان رتي كرامي لفت قرتي قبواني جادوبا خروا سجدا حال سجود حال سجودنيني حال بويانيني لفت قبواني جا دوبا وري وري ربي صداتو وقيو ربي جتش بويا وري ربي صداتو وقيو ومني ربي صداتو وقيو ربي جتش ربي جتشني بويا. سبحان الله إخواني، بويتشي خوني بفهدوك أباجان نمني خوني بويتش رحمة جرا أكا غاري لالدو بويتش رحمة جرا بويتش غرتي غرا لافيناتي جرا إميمان جاللا جرا نمني خون وان جالتو يدو جرا إميمان جاللاتي جرا إميمان شوقي تجرا yaadaa gartee imimmaan gammachuuf hoggaanii fi gammadan booyanii jira. Imimmaan ammallee hoggaanii fi obsa dhaban garaa muratan jechuudha booyanii jira. Imimmaan yaadaati jira, yaada hoggaanii fi yaaddawan jechuudha. Imimmaan ammallee laafintii jira. Imimmaan laafintii hoggaanii fi namni gartee waan takka godhuu dadhabee laaffate jechuudha. Imimmaan ni booya. Booyicha liqiitii jiraa jaan booyicha liqeeffannaa akka boochiftuu biyya teenyaa hoggaanii fi namni du'e namni gartee ollaa amaaraa takka kana galu ni beeytanii boochiftuu qaban dhuftee ta'e isaan boochistu qoma dhawachaatii isaan boochisti inninis ni booya. Imimmaan liqeeffannaa jaaniin imimmaan akkasiisan. Ammallee booyicha gartee namni booyeef waan booyanii jira. Namni waan booyeef qofa warra booyuu jira. Kuni hundinuu duuba imimmaan kun booyuun kunuu karaa adda addaa yookaan bifa adda addaa qabaa jira. Irra caalaan booyaa, irra caalaan imimmaanii, irra caalaan imimmaan dhangalaasuu garuu Rabbii jecha booyuu. Soduma Rabbii jecha Rabbuma kana yaadatteeti imimmaan kee dhangalaaste. Rabbuma kana yaadatteeti diliite yaadattee imimmaan kee dhangalaaste. Dhiiroof boru fuula Rabbii dura dhaabbadhee Rabbiin maaluma naan ja'a. Rabbiin gartee isaa fi atii fi isa jidduu turjumaanni hin jirre si dura si dura gartee inni ganaa si dubbisuu ta'a. Jaalaluma Rabbii jecha gartee imimmaan dhangalaasu. Subhaanallah. Warreen imimmaan dhangalaasan seenuu dura hadiisa takkaa fi lamaan isin himuu barbaade. Yani live illee akkasitti las isin irratti hin turu. Hadiisa sahihaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan jedhe hadiisa Abi Hureyraa Imaam Tirmidhiin sahiha gartee sunana isaa keessatti Sheekh Muhammad Naasir Iddiin Albaaniin kitaaba sahiha الترمذي خيستي قباسي حديث أبي هريرة أديسي رسول ربي عليه الصلاة والسلام وانجي لا يلج النار رجل بكى من خشية الله إبدهن سينو جاء نما يوخا قربا نما إراسته دبرتيسته نما ربي جتش بوي نما ربي جتش إيمان أنجلاسي وان بروتي متي رب ما جتش صدوم ربي جتش إيمان أنجلاسي إيمان بوي أبدا إبدهن سينو جاء يوني في aannan gurruu deebi'e malee aannan tokko gurruu isaatti wayi deebi'a hin deebi'u eega elmame hin deebi'u. Tanaaf yoonii fi gartee aannan gurruu deebi'e malee abadan abbichi san ibiddan seenuu jira. Rabbii jecha booyu ikhwaani. Rabbii jecha haa boonyu waggaa takka takka. Teenyee rabbuma kana guddinuma rabbii kana. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa caalama kawnii kana uume. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuu kana gartee dhabamarraa nu uume. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qananii nu dura jirtu tana nuu kanne. Ka jaartii qabu, ka ilmaan qabu, ka horii qabu, ka fayyaa qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sii mijjeessee duniyaa tana sii mijjeessee fayyaa guutuu sii kanne. Namarra si caalchisee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa islaamummaa sii kannee waa meeqa sii kannee kana. Isumaa jecha imimmaan haa dhangalaasnu waggaa takka takka. Guddinuma guddinuma isaa kana gartee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa wilii aakhiraa nu eeggachuu taa'u dilii nuti daleeyne kanaa jennee imimmaan haa dhangalaasnu. Abadan abadan namni Rabbii jecha booye ibiddan seenu. Namni Rabbii jecha booye abadan ibidda hin seenu. Tanaaf Rasuulli alayhi salaatu wassalaam laa yaliju naar ibidda hin seenu nama Rabbii jecha booye. Namni Rabbii jecha booye abadan ibidda hin seenu jedha. Yoonii fi gurruu yoonii fi aannan gurruu deebi'e malee. Hadiisa biroo keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nama torba hadiisa kan namayyuu ni beektan. Sab'atun yudhilluhum Allahu yawma laa dhilla illaa dhilluhu jee nama torba gartee guyyaa gaaddisni hin jirre ka Rabbiin isaanii gaaddiseessu jechuu. Guyyaa gaaddisni hin jirre isaanii gaaddiseessu rajulun maal jee san keessa wa rajulun dhakara Allah gurbaa Rabbi yaadatee Rabbi kophaa isaa jechuu taa'eetuma Rabbii Rabbii isaa yaadateetuma fafaadat aynaahu imimmaan dhangalaase imimmaan booye jechuu. Hadiisa riwaayaa Bukhaarii fi Muslim gabaasan keessatti. Rabbuma yaadateeti imimmaan dhangalaase, Rabbuma yaadateeti booye jechuudha. Namni kun duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jara kana Rabbiin guyyaa gaaddisni hin jirre isaaniif gaaddiseessaa jedhe. Guyyaa gaaddisni hin jirre. Yaa akhi, yaa ukhti. Akka nuti ilaallu kanaa miti aakhiraan. Aakhiraan hedduu hedduu waa hedduu nama eeggata. Tanaaf warajulun fafaadat aynaahu gurbaa imimmaan dhangalaasee jedhe. Kophaa taa'eeti Rabbii isaa yaadateetuma Rabbii kawni uume kana yaadatee taa'ee kophaa isaa jechuun imimmaan dhangalaasee booye. Gurbaa kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa gaaddisni hin jirre isaaf gaaddiseessaa jedhe. Guyyaa gaaddisni hin jirre Rabbiin isaaf gaaddiseessa. Rabbi jecha haa booyu. Na'am ikhwaanii. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa Anis ibnu Maalik odeesse keessatti waan je'e hadiisa riwaaya Muslim keessatti Rasuulli Rabbii sahaabota isaa boochisaa ture. Sahaabota isaa boochisa akka booyin kakaasa isaan kana jechuudha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam curidat alayya aljanna jannanni anarra fidamteeti jannaniinii fi ibiddi anarra fidamtee ja'a duuba. Falam araka al-yawm akka arraan tanaa khayrii fi sharrii illee arkee hin beeku ja'a. Akka arraan tanaa khayrii fi sharrii sharrii waan ibidda keessa jaha ibidda jahannam keessa jiruu fi khayrii gaarii jannata keessa jiru takkaa arkee hin beeku ja'a duuba. Walaw ta'lamuuna maa a'lam ladahiktum qaliilan walabakaytum kathiiraa ja'a. Osoo waanin ani beeku beeytanii wallaah osoon fi waanin ani beeku beeytanii waa xiqqoo kofaltanii waa xiqqoo seeyxaniiti hedduu boochanii ja'a Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Duuba saxaaboonni Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam mataa isaanii qaqqabanii mataa isaanii cufaniiti ansoolaa isaaniitiin cufan cufataniiti cuftiinuu imimmaan dhangalaasaa turan jechuudha. Haala gartee hiqqi hiqqifoo qabaniin akkasitti dhangalaasa imimmaan fuula isaanii if, if gartee hagooganiiti jechaati akkasitti imimmaan dhangalaasaa turan ikhwaanii. Eessa jirra nuti sahaabota kana bira? Rasuula alayhi salaatu wassalaam boo'icha nu kakaasu kanaa eessa jirra? Rabbii keenya yaadannee takka, Rabbii keenyaaf boonyee takka. Wanni hedduun nu bochiisti. Cinqiin nu bochiisti, rakkoon nu bochiisti, yaadaan nu bochiisa, jaalalaan nu bochiisa. Irra guddaan namaa jaalalaan bochisa. Jaalalaan na qabee asi gartee gaa akkaan tahuun dhabee ja'anii meeqaantamii ka booyu jira jaalalaaf. Ka jaalalaaf boonyu maalayyaa Rabbii subhaanahu wa maalayyaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ikhwaani fillah. Na'am. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko Abdullah ibn Shukayr ja'anii sahaabaa guddaadha. Ergamaa Rabbii bira alayhi salaatu wassalaam dhufeeti isaa salaatu dhufee jedhe. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam innaawa boo'icha inni booyu siqii inni gartee boo'icha inni booyu akka okkotee danfutti akka okkotee hoggaanii fi danfitu danfitu sanitti siqsiq je'eetii ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam salaata isaa keessa booyoo ture jedhe. Salaata isaa keessatti akka okkotee hoggaanii fi danfitu akka sanitti onneen isaa tun akkasi booyaa ture. Ka gartee iyyeensi keessa hin jirre, ka sagaleen hin jirre. Walaakin akka okkotee gartee danfitutti akkasitti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam booyaa ture. Ikhwaani fillah. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko Abdullah ibn Mas'ud bira dhufeeti waan je'e qaala li Rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'ud bira dhufee Rasuulli Rabbii waan je'een, yaa Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya al-Qur'aan, mee Qur'aana anarra qara'i je'een. Qur'aana narra qara'i je'een. Yaa Rasuulallah je'een duuba Abdullah ibn Mas'ud. Yaa Rasuulallah, sirrattiin qara'aa hagartee ati Qur'aanni sirra bu'ee jiru akkamittiin sirra qara'a je'een. Qur'aanninuu sirratti bu'ee jira. Ani akkamittiin Qur'aana sirra qara'aa je'een yaa Rasuulallah. Waggaa kana Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan je'een, nama nan tahin, nama nan tahin irraa hin qilleensa tokkoon na rakku jira. Nama nan tahin irraa hin gartee dhaggeeffachuu barbaadaa je'een. Nama nan tahin irraa hin Qur'aana dhaggeeffachuu barbaade jennaani Abdullah ibn Mas'ud Qur'aana irra qara'u seene jechuudha. Suuratu Nisaa irra qara'eeti hoggaanii fi fakayfa idhaa ji'naa bikulli ummatin fakayfa idhaa ji'naa min kulli ummatin bishahidi waji'naa bika alaa haa'ulaa'i shahiida ayata kana gahu hoggaanii fi ayata kana gahu Abdullah ibn Mas'ud jechuudha mataa kiyyaan ol qabee jedhe. فإذا عيناه تذرفان إدانو رسول ربي عليه الصلاة والسلام إميمان آية خنا الراه إميمان دنگلاسي بويو جرا إميمان إسا غرتي فولا سارتي دنگلاسي إميمان إسا فولا إسا رتي يا آتوري جيدو رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكنا بويا تري. نعم بلين إسلاما رسول ربي عليه الصلاة والسلام غافة إلمسا إبراهيم دوئي إلمسا غافة إبراهيم دوئي waan jechaa ture, tadmacu alcayn, ijjini boochi, qalbiinis ni yaaddoyti. Nuti waan rabbi nu jaa waan rabbi jaalachiisu malee waan dubbannu, walaakin nurraa fagaachuu keetiif yaa Ibraahim nuti yaaddoodha je'eeti imimaan dhangalaasaa ture, booyaa ture jechuudha Rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Na'am obboleeyyan islaamaa. Gaaf tokko Abi Bakar Siddiiq qissaa seenaa bareedduu takka odoonii fi bishaan akka obaasan gaafate. Bishaan gaafateeti hoggaanii fi bira fidanii bishaanii fi aannan, bishaanii fi gartee deema waliin laaqanii fidaniif. Hoggaatti kannan afaanitti ol fudhatee kubbaayyaa isaa yookaan weelkaa isaa booye, imimmaan dhangalaase. Boonyaani waan je'e, maaliif boocha yaa Abi Bakar jedhanii, ni callise. Ammaasis booye, imimmaan dhangalaase. Maaliif boocha yaa Abi Bakar jedhanii gaafatan deebi'anii jechuudha. Sani waan je'e, yaa aba yaa khaliifaa rasuulaa maaliif boochaa jennaani waan deebiseef, ergamaa rabbii wajjiniin alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko isaa wajjiniin turee jedhe. Ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam harka isaatiin akkanatti akka nama gartee waa firraa meessutti akkana akkana ja'aa jedhe, akka nama gartee waa firraa meessu. Yaa ergamaa rabbii, eenyu dubbisu jirtaa je'eetiin gaafadhe jedhe. Eenyuma dubbisu jirta jennaani ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam haadhihi duniyaa je, duniyaa tanaan dubbisu jira, harkaanii akkana jedha, harkaanii akkana jaalan, duniyaa tanaan dubbisu jira je. Duniyaan tun fakkeeffamteeti wahi fakkeeffamtee natti dhufteeti, faqultu ilayk ilayki anni, narraa achi deem, narraa achi deemin je'eeni je duniyaa tanaan. Duba yeroo kana narraa achi deemteeti isiin waan jette, duniyaan tun waan jette, in najawta minni, yoo na jalaa gartee ati yoo na jalaa baate, ummanni si booda jiru, ummanni kee warri si booda jiru na jalaan bahuu jette jedhe. Yoo ati na jalaa baate ummanni si booda jiru abadan na jalaa hin bahanii jette jedhe. Tanaatu tun na boochisaa jee jedhe. Waan kanaatitu akkaan akkana na boochisaa jee jedhe. Ummanni gartee akkana booyaa turan, ikhwaani fillah. Na'am, ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko Umar ibn al-Khattaab jechuun rabbii jecha booyuu keessa taraarrii lama qabaachuu ture jaallan. Odoonii fi rabbii jecha booyuu, odoo rabbii jecha imimmaan dhangalaasuuti. Rabbuma yaadatee guyyaa akhiraa odoo yaadatu, siraaxaa fi qabrii fi azaaba rabbii odoo yaadatu, odoo booyuuti taraarrii gurraacha gartee asirraa habba lama qabaachuu ture jaallan. Akka nama gartee akka godatti jechuu qabaachuu ture. Innaawaa jechu Umar ibn al-Khattaab rabbiin rasuulli alayhi salaatu wassalaam odoo duniyaa keessa jiru inni warra jannataa ta'uusaa itti hime. Odoo duniyaa keessa jiruu sheyxaanni karaa inni deemu hin deemne akka hin deemne itti hime. Odoo odooni addunyaa keessa jiru faaruuq je'een kan gartee haqaa fi baaxila adda baase. Odooni fi duniyaa tanarra jiru ka gartee haqa arraba Umar irratti godhe je'ee Rasuulli Rabbii ragaa baheef dila kana khaliifaa Islaamaa ka tahee jiru ka gartee namayyuu ragaa bahu ka gartee inni shahiidii akka ta'e Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam isaaf akeeka. Waa meeqa jechuudha. Odoo kuni jiru odoo inni warra jannataa ta'uusaa beeku yoomuma akkamumaan ta'a je'eeti booyicha Rabbii jecha booyu akka taraar taraarrii habba lama jechuu asirraa qabaachuu ture. Imimmaan odoonii fi booyu odoonii fi booyu jechuudha. Subhaanallah. Ikhwaani. Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu hoggaan fi qabriirra dhaabbatu booyaa ture. Qabriirra hoggaa dhaabbatu cufa. Imimmaan booya hamma areenni isaa guddaan jechuu jiidhutti imimmaan dhangalaasee booyuu ture sodaa Rabbiirraa. Abdullah ibn Abbaas akka Umar ibn Khaxaabitti taraarrii lama qabaachuu ture jaan odoo booyuu halkan odoo booyuu odoo booyuu soduma Rabbii jecha. Na'am. Abdullah ibn Umar halkan kana hoggaanii fi salaata halkanii kana dhaabbatu ka'eeti misbaaha isaa wanti isaa ifaa isaa gartee dhaamseeti faanusa isaa dhaamseeti imimmaan dhangalaasuu ture. Booyuu ture rabbumaa jecha booyaa ture. Warreen salafootaa hedduu akkanatti booyaa turanii jechuudha. Akhii wa ukhtii hedduullee isinitti hin dheeressu. Naafi ati guyya tokkoof guyyuma tokko qofaaf hattaa walaw kaan guyya tokkoof sa'a takkaaf rabbi jecha boonyee ifaa gaafannu. Rabbi jecha imimmaan dhangalaasne. Waan birootiif miti sooduma rabbii jecha imimmaan dhangalaasne. Ifaa gaafannu akhii wa ukhtii. Yeroo meeqa boonye? Hoggaa meeqa boonye? Jaarsaaf boonye, jaartiif boonye, ilmoof boonye, jaalalaaf boonye, waa meeqaaf boonye? Duniyaa tanaaf boonye, dalagaaf boonye, laalaa dhukkubaatiif boonye, waa obsuu dhabuutiif boonye, waan hin booyiniif hin jiru. Walaakin guyya tokko rabbii jecha san rabbumaa jecha hawaa takka keessa hin jirre, hawaa takka keessatti hin idaane, hawaa takka keessatti hin coobne jechuudha. Rabbumaa jecha boonyee guyyuma tokko qofa. Guyyaa tokkicha ati booche san abadan ibidda sin nayxuu beeka. Rabbi jechaa boonyuun isin ja'a. Insha Allah asirratti isinirraa dhaaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan naa jiraadha.